waan wayiitu jira wanti garaana nyaate wayii jechuudha gadi fageenyaan. Itoophiyaa keessatti lubbuun ilma namaa gatii hin qabdu. Keessattuu lubbuun ilmaan Oromoo gatii hin qabdu. Asoo akkatti jechuudha haadhaaf abbaan dhaabbatanii isaan laalanii diinni ilmoo haadha biratti ilmoo abbaa biratti rasaasa rukutee lubbuu isaa keessaa baasa jechuudha. Maaliif kana jedhe beektu? Keessattuu dhiigni ilmaan Oromoodha jechuudha. Lubbuun ilmaan Oromoodha. Tan Itoophiyaa keessatti gatii hin qabne lubbuu sareetuu hanqatte namni akka ilmaan Oromoodhaa miidhamee hin jiru jechuudha. Itoophiyaa keessattii fi biyya biraattis Itoophiyaa keessattis jechuudha. Maaliif kana jedhe beektu? Waan isin ajaa'iba wallaahi waan hedduu garaa nama nyaata jechuudha. Bakkee hojii kiyyaa kanatti ani jechuudha mana keessa hojjedha. Warreen bira hojjedhu kuni saree qabanii sareen isaanii kuni gibbii eegaa guddaadha. Miinzamaanii wajjin jira. Uummanni kuni ganama jechuudha ganama subii kaleessa jechuudha kaleessa viidiyoo kanarra haasuuf ta'ee yeroon arganne sa'aatiin arganne jechuudha isinii galee. Akkuma ijoolleen iskoola deemanii duraanii qaalittiin tiyya sochii qaamaa gootii namichi kiyyallee bahee deemaa yookiin immoo hojii deema jechuudha. Ganama subii saniin illee hin deemu. Guyyaa tokko sochii qaamaa godhachumarra hin deema. Guyyaa tokko mootu asumaan hojii deema jechuudha. Sa'a lamatti sa'a tamanii nusu waan akkasii sanitti jechuudha. Garuu immoo kaleessa kalee jechuudha. Subiidha sa'a sabaa hin genneyyuu akkuma ijoolleen iskoola deemanii ni haasa'u sagalee godhuu ni wacuu maal ta'an jedhee anis barrii banee rimni nan qabne hin rafne barrii banee barrii kiyya banaan dhiisee kilaasii kiyya banaan dhiisee dhaggeeffadhe barrii bananii cufanii ol deebi'anii gad deebi'anii achumaan qaalitii tiyyaa argee jennaan maal taate jedheen san asoosii argee hin gaafatinii shobbaa karraan jechuudha yookiin immoo maskootii irraanii gallaaleen jechuudha. Gallaaleen kilaasii kiyya keessan gallaaleen yeroo ani gadi ilaalutti wallaahi waan isin ajaa'ibaa jechuudha. Asaa saree dhukkubsatee saree dhukkubee sareen kun yabbuu wayiitii ammallee immoo nama guddaadha jedhanii namichi kiyya kun yoo shobbaa karraan gallaalu jiru namichi kiyya kun namicha gibbii eegu wajjin jechuudha. Namichi kun gibbiillee eega. Saree kanallee wantoota nyaata godhaa fi warroonni dhufanii dhiqanillee fuudhanii dhiqanii deebisanii namichi kun saree gabbaasee qilleensa fudhachiisa waan akkasii godha kunillee jechuudha namichi kan gibbii eegu kun jechuudha. Inni kun akkam godhee namichi kiyya kun jechuudha namichi kun jechuudha muhandisa yaanii jechuudha nama sharikaa guddaa keessa hojjetu akkasuma sharikaa hedduudha qabu muhandisa walumaa galatti kaasanii biqilaa muhandisa jechuudha. Wallaahi jechuudha saree kan akkam godhe ol fuudhee namicha wajjin jechuudha ol fuudhee sareen jechuudha akka arraba gabbaasee jechuudha arraba gabbaasee sareen gorora gayyaasu jira ol fuudhee makiinaa ofii jechuudha makiinaa ofii keessa kaayee haakima fidanii guyyaa guutuu sareen haakima oolee namitiin tiyya nagaa hin qabdu baay'ee dabbaraan ni aartii fuula guutii asaa sareen kanaas jechuun dhukkubeetii jira sareen du'oo itti fakkaate. Amma milaayaa fidinaan jette milaayaa jechuun milaayaa ijoollee isii algaa milaayaa ijoollee ofiitii algaa ofii raftu jechuudha. Fidinaan jettee hin fide fuudhee namichi deemini san booda asaasareen du'eetii jira isiin garuu natti himne amma ijoolleen iskoolaa duraa dhufteetii jirti guyyaa amma sa'aatiin kuni iskoolaa dhuftee waa nyaattee ijoolleen taphaarra deemuuf jirti ispoortii isilleen taphaarra deemuuf jirti. Duuba ijoolleen bakka nyaata nyaatanii mucaan xiqqaanii silaa jechuun nyaatee ala xurii deemuu qabaa hin deemne qophaa'eeti jira garuu meeshaa walitti qabatanii maaliif deemuu dhabii warri kun jedheetu nama dhiisee hangaraa keessatti jechuudha. Asaa isiin jechuudha sareen du'eetii jira hin gadditi sareen du'eetii jira hin gadditi mucaan isii xiqqaan kalaasaanii jaalaanaa ani aareetii jira ani sareen kenna du'ee jira baay'ee aarii qaba maamayin jedhee itti haasee. Kan itti haasa'u dhagee jechuudha. Achumaan anillee gaafadheeni
maa sareen du'e naan jette wallaahi akka nama ilmi akka jechuudha ilmi namaa kun du'ee kanatti jechuudha maan ijisii kana maree fuulasii kun jechuudha jijjiiramee garaana nyaatte hedduu tokko garaana nyaatte maalis jedheen wallaahi maalis asu amma fakkii amma sareen du'ee meesoorama keenya ta'e yookiin Itoophiyaa ta'e kalaas du'ee kalaas maalis jettee jedheeni sanboota baay'ee garaana nyaatte waan san ajaa'iboo hin deemne jechuudha isin galee bakkeeta miira ofii hin deemne yookiin immoo bakkee sochii qaamaa ofii hin deemne ni haftee mucaa ofii guddaa hiriyaaf isiitti kennitee hiriyaan isii jechuudha geessitee fi mucaan isii guddaan hiriyaa isiitti geessee fi isiin jechuudha manaa gadi ba'uu hin dandeenye waan isin ajaa'ibu jechuudha biyya ambaa keessattuu biyya ambaa keessatti biyyi kunii fi biyyoonni faranjiidha tokko biyyi kunillee hedduu jechuun beelladootaaf hedduu beelladootaaf biqiltuudhaaf mukkeen kunuunsuu irratti biyyi kunillee tokkoffaa jechuudha isin galee naa ajaa'ibe kan lubbuun ilma namaa Itoophiyaa keessatti gatii dhabdeetiin hin jette lubbuun sareedha uummata kana biratti akkanatti gatii qabdi waan jedhu wayitti wallaahi jechuudha natti dhagahame haga halkan sa'aatii meeqaa jechuudha inuma yaada biqa haala namti sanaa yeroo ilaalu jechuudha tokko haala isin keessa jirtu mee saree kana jechuudha sareen yaani isiin akka jechuun uummata kaawwanii wajjin mana keessan galtu wajjin waan hin jettu yeroo tokko dhaqxee nagaan gaafattiin hin dubbistiin kun saree gibbii keessa eeguu saree ala keessa jechuun mana keessa waan akkasii godhu iyyuu miti naa ajaa'ibee gaaffii sammuu kiyyaatti na ta'e lubbuun ilma namaa Itoophiyaa keessatti hammas gatii dhabde lubbuun sareedhaan biyya ambaa kana keessatti hammana gatii qabdi waan jedhu wayittuu gaaffii sammuu kiyyaatti na ta'e dhugaa rabbii dubbachuuf inni garaana nyaattee haga jechuudha gara laafummaa kiyyaa wajjin baay'ee garaana nyaatte namti hanga ammaatti garaana nyaatu jirti dhugaa rabbii dubbachuuf hin jechuudha wallaahi waan nyaanni kaleessa jechuudha nyaatallee hin didde waallee nyaachuu didde hayya salataa sii godhuu jennaan laan fedhunaa hin jette garaana nyaatte baay'ee tokko garaana nyaatte lubbuun saree hammana uummata kana biratti gatii qabdi jechuudha isin galee ka keenyaa kana rabbummaan nuuf haalaatu wallaahi rabbummaan nuuf haalaatu rabbiin inshaallah ilmaan oromoo jechuudha kan lubbuun isaanii akka hin taanetti wareegamtu akka hin taanetti kan wareegamtu rabbummaan furmaati keessan isin haalaalu yaa ilmaan oromoodha bari isinii guggubannaa wallaahi biifeetan keessa jiraadha yoo ilma oromootu akkana ta'e ilmaan oromootu akkana wal godhe ilmaan oromoo nafxanyaan akkana gootee jedhanii haasa'anii garaan keenya nu gubate jechuudha isin galee akkaanillee jechuudha akka qabsaa'ummaa kiyyaattanillee qabsooftuudha isin galee qabsooftuu dhaloota kadiir martuuti waan ta'eef quuqama oromummaa ni qaba jechuudha isin galee anillee qabsooftuu dhaloota kadiir martuuti waan ta'eef jechuudha isin galee akkasii yeroo akkas jedhu immoo yeroo akkana isin jedhu kana onnee kiyyarraan isin jechuu jira isin galee akkasii saree kanallee rabbiin jannataan isaa gammachiisu jedhe waan saree hin beeku jechuullee hin danda'u akkasitti rabbiin nama garaa waliif laafu nu haa godhu wallaahi rabbiin nama garaa waliif laafu nu haa godhu yaa boo hedduu garaana nyaatte namittiin tiyatu wallaahi hedduu